لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بورا وربيو دما أبا بورا وربيو Maqaa kan ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokkoon ameen. Hunduma dursa guyyaa kanaa fi yeroo kanaan kan nu ga'e waaqa waaqotaa, gooftaa gooftotaa, mootii moototaa, gooftaa keenya uumaa keenya waaqayyoof yeroo kanaan waan nu ga'eef ulfinniif galanni sodaatamaa maqaa isaatiif haa ta'u. Biyyaa fi lafa iddoo jirtan hundumatti namoonni sagalee waaqayyoo kun isin dhaqqabu hundumti keessan jaalallee fi nageenyi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan isiniif baay'ate hundumti keessan bakka jirtan hundumatti nagaa waaqayyoo isin haa qaqqabu. Akkam ooltan, akkam turtan, akkam yoo nageenya geessan. Hunduma dursa waaqayyo abbaan keenya umrii keenya irratti guyyaa har'aa kana guyyaa gaabbii, guyyaa galataa taasisee kan nu kenne. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifamee fi kan kabajame kan eebbifamee nuuf haa ta'u. Waadaa fannoo jalaa qulqulleettiin qulqullootaa Dubroo Maariyaamiin qulqulloonni toloonni akkuma ulfinaaf kabaja waaqayyo isaanii bira argatanitti maqaan isaanii kan eebbifameef kan galateeffamee nuuf haa ta'u. Hunduma dursa kiristaanonni ijoolleen tawaahidoo baga ayyaana sooma haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamii soomii filchataa hunduma keenya ittiin nu ga'e, hunduma keessan ittiin isin ga'e. Egaa akka tolaa fi heeyyama waaqayyo keenyaatti guyyaa har'aa mata duree barumsa keenyaa taasifannee waaqayyo abbaan keenya barsiisaa, gorsaa, sirreessaa ta'ee nu ijoollonni isaa immoo bakka jirru teenyee bartoota isaa taanee waaqayyo gooftaan kan nu barsiisu abbaan keenya Solomoon macaafa fakkeenya isaa irratti boqonnaa 31 lakkoofsa 29 irraati dubartoonni waa gaarii hojjetan danuun isaanii jiru. Ati garuu hunduma isaanii ni caaltaa mata duree jedhuun waaqayyo nu barsiisa. Dubartoonni waa gaarii hojjetan, dubartoonni waa gaarii raawwatan danuun isaanii jiru. Ati garuu hunduma isaanii ni caaltaa jedhe Solomoon. Egaa dubbiin sagalee kana kan dubbate ilma Daawit, ilma mooticha Daawit kan ta'e Solomoon yoo ta'u, kaayyoon barumsa keenyaa inni guddaa immoo dubartoota hundumaa gaarummaadhaan, qajeelummaadhaan, qulqullummaadhaan kan caaltu dubartoota hundumaarraa adda taatee waaqayyo kan ishii filatee waa'ee durba qulqulleettii eebbifamtuu haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamii ta'a. Egaa akkuma mata dureerraa kaasuuf yaalletti dubartoonni waa gaarii hojjetan danuun isaanii jiru. Ati garuu hunduma isaanii ni caalta jedhee Solomoon fakkeenyaan gaafa dubbatu gaarummaan maalinni. Egaa waa'een haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii gabaabumatti barumsa kana keessatti waa'ee haadhummaa ishee fi dubartoota hundumaa caaluu ishee irratti samii fi lafa irratti ragaa isheen qabdu kan agarsiisuu fi keessattuu waqtii amma jirru kana keessatti waa'ee sooma haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii soomii filchataa kanaa wajjin wal qabatee kan ilaallu ta'a. Egaa gaarummaan maalinni gaafa jennu gaarummaan waa gaarii, waa tolaa hojjechuu, waa namoota keessaati adda ba'anii, adda ta'anii wanta qajeelaa fi wanta gaarummaa qabu hojjechuu jechuu yoo ta'u, qulqulleettiin Dubroo Maariyaam dubartoota hundumaa keessaa adda kan ishee taasisu maalinni jennee ilaaluu keenyaan dura dubartoonni waa gaarii hojjetan, dubartoonni waa danuu hedduun isaanii jiru gaarummaa kan hojjetan. Mee gaarummaa isaan hojjetan kitaaba qulqulluu keessaa muraasa isaanii haa ilaallu. Isaan dura garuu gaarummaan maali gaafa jennu Wangeela Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 16 irratti namni tokko gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti dhiyaate akkanattiin jedhe, yaa gooftaa mootummaa kee yookiin jireenya bara baraa dhaaluudhaaf akkan dhaaluuf hojii gaarii gaarummaa maal hojjedhu jedhee Kiristoosiin gaafateera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis deebisee waa'ee gaarummaa maaliif na gaafatta? Waa'ee gaarummaa kitaaba irratti barreeffameera. Mootummaa koo yookiin jireenya bara baraa dhaaluudhaaf gaarummaawwan kan jedhaman waa hedduu isaaf tarreesse. Innis hin hatiin, hin ajjeesiin, hin sagaagaliin, sobaan dhugaa hin bayin, abbaa fi haadha kee kabaji jedhee gaarummaa jechuun isa kan akka ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nama sanaaf Kiristoos deebii kana deebiseera. Akkuma mata duree kanarraa argannu
hojii gaarii maal hojjedhu jedhee namni kun Kiristoosiin gaafate. Haa ta'u malee qormaataafis haa ta'u malee hojiin gaarii maal akka ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nama kanaaf deebiseera. Hin hatiin, hin ajjeesiin, hin sobiin, hin sagaagaliin, sobaan dhugaan bayin. Isa kana yoo hojjette warreen amma caqasaman kana yoo hojjechuu baatte mootummaa koo dhaalte, yoo hojjette immoo mootummaa kootti hin seentu jechaadha gara biraatiin. Kanaaf hojii gaarummaa kan jedhaman maalinni ejjuu dhiisuun, sagaagaluu dhiisuun, sobuu dhiisuun, ajjeesuu dhiisuun hojii gaarummaadha jechaadha. Ajjeesuu fi wanneen kana fakkaatan hojjechuun immoo faallaa jireenya mootummaa Waaqayyootti nama galchanidha jechaadha. Egaa hojii gaarummaa kan jedhaman isaan kana. Inni biraan wangeela Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara isaatti dhuftee dubartittiin Maariyaam intata Hafrat jedhamtu dubartiin qaama ishee gurguraa turte urgooftuu naardoosiin qabattee gara Kiristoos dhuftee miilla isaa jalatti kuftee imimmaan isheetiin miilla isaa dhiqxee rifeensa mataa isheetiin miilla isaa haguugdee irraati haxoofte sun Yesuus Kiristoos gaafa isheen gaarummaa kana hojjettu gaafa argu duuka bu'oota keessaati kan akka Yihuudaa wanni kun maaliif ta'a urgooftuun kun maaliif qisaasa gaafa jedhu Yesuus Kiristoos waa'ee dubartii kanaaf dhugaa tokko dubbateera. Dubartittii kana dhiisa maaliif dadhabsitu isheen hojii gaarii naaf hojjetteetti jedhe. Hojii gaarii jechuun egaa gaarummaa jechuun urgooftota jiran keessaa kan moototaaf ta'u Yesuus Kiristoosiif filattee deemtee hojii gaarii hojjechuu isheetiif Yesuus Kiristoos fuulduratti galateeffamteetti dubartiin kun jechaadha. Egaa dubartoonni hojii akkasii kana hojjetanii fuula gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duratti galateeffataman danuun isaanii jiru. Daballee wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 1 irraa barii sursura Magdalaawit Maariyaam durboon biyya Magdol Maariyaam kan jedhamtu halkan barii awwaala gooftaa keenya foon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos urgooftuu dibuudhaaf akka seera aadaa Israa'elitti urgooftuu qabattee deemte halkan otoo hin sodaatiin sagalee bineensotaa otoo hin sodaatiin kana hundumaa gochuudhaaf dubartoonni danuun gara awwaala gooftaa keenya Yesuus Kiristoos deeman. Kunis gaarummaadha. Egaa dubartoonni gaarummaa hojjetan danuun isaanii jiru. Ati garuu hunduma isaanii ni caalte jedhee Solomoon ilmi abbaa keenya Daawit ogeessichi Solomoon boqonnaa 31:29 irratti macaafa fakkeenyaa irratti isa kana dubbateera. Egaa danuun isaan jiru. Yaaqoob ergaa isaa irratti boqonnaa 2 lakkoofsa 25 fi Iyyaasuu boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraati Iyyaasuun dubartittiin akkasuma yeroo Iyyaasuun namoota ergee warra silaa haala naannoo sana qoratan yeroo ergee dubartittiin Ra'aab jedhamtu kun akkamittiin akka warra Iyyaasuun erge sana akkamittiin akka isaaniin simattee mana isheetti bulchite ganama akka isheen akka isaan gaggeessite macaafni qulqulluu dhugaa ba'aati. Kanumarraan ka'uudhaan macaafa Iyyaasuu boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa dubartittii kana Yaaqoob gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubartittii kana gaarummaa gooteetti jedhee galateesseera. Dubartoonni gaarummaa hojjetan dubartoonni fuula Waaqayyoo fuuldurattis nama fuuldurattis gaarii hojjetan jiru. Gaarummaa dubartoonni addunyaa kanarra jiran har'as kan jiran borus kan dhufan hojjetaniin alatti caalatti haati keenya qulqulleetti dubroo Maariyaamiin gaarummaan isheen Waaqa fuulduratti qabduu fi hojjette hundumaa ol ta'uusa macaafni qulqulluu nutti hima. Egaa wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 41 irratti hayyoonni keenya lubichi abbaan Hiriyaaqoos namni biyya Bihinsaa sirna qulqulleessaa qulqulleetti dubree Maariyaam isa dhumaa irratti yookiin haddaa feenabs jedhamee abbootiin keenya sirna kadhannaa nu hojjetan nu kadhatan irratti maal jedhee qiddaasee Maariyaam yookiin sirna qulqulleessaa durboo Maariyaam irratti boqonnaa 163 irratti maal jedhee Maariyaamis harayat makfalta sannaa yaza'iyya hayyiduwwa Maariyaamiinoo hojii gaarii hojjetteetti jedhee Waaqayyo gooftaan Yesuus Kiristoos ishee galateesseera. Hojii gaarii hojjetteetti. Maariyaam jechuun haadha gooftaa ta'uun ta'ini obboleettii Al'aazaariif obboleettii Maartaa kan jedhamte Maariyaamiin fuula gooftaa keenya miilla gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jala teessee waa'ee dubbii sagalee isaa baratteetti gaafa Maartaan gola keessaa hojii hojjettu Maariyaamiin garuu kan caalu dubbii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf miilla Kiristoos jala teesseetti jecha. Inni kunis gaarummaadha. Dubartoonni danuun isaanii macaafa qulqulluu keessatti hojii gaarii hojjetaniiru. Gaarummaa hojjetaniiru. Gaarummaa kana hundumaa kan caalu garuu gaarummaan haadha keenya qulqulleetti dubree Maariyaamii addadha jechaadha. Galanni maqaa isheetiif haa ta'u. Isaafis immoo gaarummaan qulqulleetti durbee Maariyaam eessarraa eegala yoo jennu wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 38 irratti ergamaan Waaqayyoo sooraa kakuu haaraa nyaachisaa kakuu haaraa kan ta'e Gabri'eel ergamaan samiirraa dhufe
miilla qulqulleetti dubree Maariyaam jalatti mana qulqullummaatti isheedhaaf sagadee harka fuudhee yaa haadha gooftaa koo nagansifa ta'u ati sadan qulqulluu keessaa qulqulluu isa tokkoof bakka bultoo taata haadha taata jedhee gaafa inni waaqayyoon deessa jedhee sagalee misraachoo kana qulqulleetti dubree Maariyaamitti himu qulqulleettiin dubree Maariyaam egga inni dhuguma anaan erga na filate yoo ani eebbifamtuudha ka ani gammadeera ka anoo dubartoota hundumaa nan caala ka hin jenne gaarummaan qulqulleettii dubree Maariyaamii kan jalqabu kun hundumtu akkamiin naaf ta'a ani waaqayyoof tajaajiltuu isaati anoo waaqayyoo tajaajiltuu isaati malee akkamiin an na filate jettee gadof qabummaadhaan dubartoota hundumaa caaluu isheetiin macaafni qulqulluu wangeelli Luqaas nutti agarsiisa otoo akka bara keenya kanaati haadha gooftaa taata hafuuti kan ilmisee yookiin intallisee barattee bakka guddaa yookiin aangoo guddaarra qaban haadholiin tokko ani kanan jiru barsaba mucaa kootiin mucaan ko bakka akkasii jirti mucaan ko bakka akkasii jira jedhanii waa'ee mucaa isaaniitiif gaafa isaan bakka guddaa of ka'an haati keenya qulqulleettii durbee Maariyaam garuu Iyesuus Kiristoos ilma waaqayyo tokkicha ni deessa isaaf bakka bultoota garaa kee magaala godhatee si keessa jiraata si keessa bula gaafa jedhee ergamaan waaqayyo misraachoo kana dubroo Maariyaamitti himu dubreen Maariyaam wanni kun akkamitti naaf ta'a ani waaqayyoof garbittii isaati yoo ani tajaajiltuu isaati yoo kun akkamiin naaf ta'a jettee dubartoota hundumaa caaluu ishee caalmaadhaan kan agarsiiste macaafa kana irratti jechaadha wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 38 irraa eegalle kanaatiif gaarummaan yookiin immoo qulqullummaan gaarummaan haadha keenya qulqulleettii dubree Maariyaam isa kanarraa ka'a wangeela Maatiyos boqonnaa 20 lakkoofsa 20 irraati Maariyaam Baawufileyaa kan jedhamte haati manaan Zabdiyoos yookiin immoo Yaaqoobii fi Yohannis gaafa Iyesuus gara Yerusaalemiin deema jedhu gara Iyesuus Kiristoos ijoollee ishee kana qabattee deemte yaa gooftaa gaafa Yerusaalemii deemte Yerusaalemii teessu gaafachitti ati aangoodhaaf muudamteechi deemtu ilmi koo tokko karaa mirga kee tokko karaa bita kee naaf haa taa'u jette ijoollee isheetiif du'a kadhatte maaliif ijoolleen koo duuka buutota kee tajaajila kee ati immoo mootiidha gaafati mootii taatu ijoolleen koo immoo bitaaf mirga kee yoo naa ta'an ani immoo nama biraa fuulduratti maalidha ijoolleen ishee bar mirgaaf bita gooftaa jiru bita mootichaa jiru jedhame jettee yaaddee akkasumas immoo egaa hiikni kitaaba qulqulluu wangeela Yohannis akkuma nutti wangeela Maatiyos akkuma nutti agarsiisu duuka buutota lamaan kana keessaa kan aangoo barbaadanis waan turaniif aangoo barbaachaaf haadha isaanii harmee isaanii akka erganiif egaa hiikni macaafa qulqulluu kakuu haaraa abbootiin keenya yookiin andimtaa jedhame nutti hima jechaadha kanaaf egaa maalinni qulqulleettiin dubroo Maariyaam garuu uumaa samiif lafaa deesse isa samii kana utubaa dhadhaabbata malee uume deesse hundumtu isaan ta'e kan ta'e hunduu isaan malee kan ta'e hin jiru jedhame wangeela Yohannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraati dubbatame hundumtu isa Iyesuus Kiristoos isa hunduma danda'u isa samii fi lafa kana uume isa ergamoonni Suraafeeliif Kiruubeel miilla isaanii gaditti kufanii isaaf jilbeeffatanii kaattuu isaanii koochoo isaanii balaliisanii isa galateessan Iyesuus Kiristoosiin deesse ani bar haadha Kiristoos anaaf bar ulfinni na barbaachisa anaaf immoo sagaduu qabdu anaaf akkas ta'uu qabdu jettee isheen qulqulleettiin dubree Maariyaamiin namoota fuulduratti isheen haadha gooftaa akka taate namni akka isheedhaaf beekullee hin barbaanne ture macaafni qulqulluu isheen kanaaf haati keenya qulqulleettii dubree Maariyaam barsiistuu mataa gadof qabummaa yookaanis immoo yetihiitinaa mamihirti jedhamti yookiin immoo barsiistuu gadof qabummaa dubartoota hundumaaf fakkeenya kan taatu of qabummaa gadof qabummaa naamusa gaarii dubartoonni kan isheerraa baratan fakkeenya kan isheen taatu qulqulleettiin dubree Maariyaam kanarraan ka'uudhaan kanaaf dubartittiin Maariyaam Baawufileyaa jedhamtu kun gara gooftaa deemte kana kadhatteetti haati keenya raarsituun keenya qulqulleettiin dubree Maariyaam garuu Iyesuus Kiristoosiin deesse ani bar haadha Kiristoosidha ani bar akkasii naaf immoo akkas naa gochuu qabdu jettee bakkaa bakkatti akka namni isheedhaaf beeku hin goone qulqulleettiin dubree Maariyaam sababiin isaas maaliif yoo jennu dubartoota hundumaarra gaarummaan waan isheen caaltuuf ulfinniif galanni eebbifamaa fi kabajamaa maqaa isheetiif haa ta'u qulqulleettii dubree Maariyaamiin kanaaf haati keenya qulqulleettiin dubree Maariyaam fayyisaa addunyaa kana kan ta'e illee nuuf deesse akka dubartoota bara keenya keessa atau amma dubartoonni bara kana keenya keessa jiran kun hundumtu otoo sadarkaan gurguddaa sadarkaan qulqulloota da'uu
kan waaqayyo isaan eebbise har'as qulqulloota ta'u borus iftaanis itti fufu kan waaqayyo isaan eebbise garuu utu amma ati waaqa deessa ati raajaa deessa ati qulqulloota keessaa qulqulluu akkasii deessa jedhamee harmee tokkotti yookiin durba tokkotti itti himame har'umaa kaaste har'umaa kaasanii sila addunyaa irratti ofii isaanii ani bar boru akkasan ta'a ani bar boru haadha akkasiin ta'a jedhanii mataa isaanii addunyaadhaaf labsu ture garuu haati keenya qulqulleettiin dubree maariyaam gaarummaadhaan dubartoota hundumaa caaluun ishee kan beekamu waa hundumaa kan raawwate Iyesuus Kiristoosiin deesse mataa ishee gadoof qabummaadhaan kan jiraatte dubartoota addunyaa kana keessa jiran hundumaaf fakkeenya taatudha. Kanaaf egaa namni biyya Sooriyaa abbaan keenya qulqullichi Efreem maal jedheera sirna uddaasee Maariyaam yookiin galata dubroo Maariyaam irratti gaafa nuu barreessuudhaatti akkana jedhe ulfina qulqullootaarra ulfina Maariyaamtu caala. Isheenis jecha Waaqayyo jecha ilma abbaa fudhachuudhaaf qophoofteetti of argamteetti ergamoonni kana isa sodaatan. Isaaniif deesseetti toloonni samii irratti kan isa galateeffatan isa deesseetti waan taateef durbeen Maariyaam qulqulleettiin dubroo Maariyaam garaa ishee keessatti baatteetti isheen kirubeeliin ni caalti isheen suraafeeliin ni caalti egaa suraafeelii fi kirubeeliin kan caaltu qulqulleettiin dubree Maariyaam dubartoota hundumaaf fakkeenya kan ta'uu dandeessu kan fakkeenya taateessudha. Maaliif suraafeeliif kirubeel kan isaaf jilbeeffatan ergamoonni waaqayyo sodaaf rom'uudhaan kan isaaf sodaatan kan isaaf bitaman kan isaaf jilbeeffatan Iyesuus Kiristoos garaasee keessatti baattee nuti asii ol gara samiitti ilaallee gaafa sirna qulqulleessaa raawwannu asii ol gara samiitti ilaallee yaa waaqayyo daddarbuu keenya cubbuu keenya bira nuu darbi jennee asii ol gara waaqayyootti ba'een qaayida walibbona basaqila libbo hellinaa jen asii kan ija keenya ol kaasne laphee keenya gara samiitti ol kaasne kan nuti kadhannu qulqulleettiin dubree Maariyaam garuu asee gade gara garaaseetti sababiin isaas Iyesuus Kiristoos fayyisaan addunyaa garaasee keessa waan jiruuf isheen asee gadeedha kan isheen galateeffate dubroon Maariyaam garaashee keessaa gadi jettee galata ergamoota garaashee keessaa dhaggeeffachaa turte kana hundumaan dubartoota hundumaa ni caalti nuti gara samiitti isheen immoo gara garaasheetti kan galata dhaggeeffachaa turte galata garaasee keessaati ergamoonni toloonni raajoonni hundumtu garaasee keessaa gaafa ilma ishee Iyesuus Kiristoos uumaa keenya gaafa galateessan garaashee keessaa galata dhaggeeffachaa turte eebbifamaa maqaa isheetiif galanni haa ta'u qulqulleettii dubree Maariyaamiif kanaaf egaa dubartoota hundumaa caalti jedhee macaafni qulqulluu kan inni dubbate isa kanarraa ka'uun isheen egaa sadan qulqulluu keessaa jedhe qulqulluun Efreem namni biyya Sooriyaa sadan qulqulluu keessaa qulqulluu isa tokkoof bakka bultoota taateerti egaa haati keenya qulqulleettii dubree Maariyaamiin dubartoota hundumaa ni caalta kan jedhamte dubartoonni kaan isaanii raajota da'aniiru kaan isaanii qulqulloota da'aniiru kaan isaanii toloota da'aniiru kaan isaanii abbootii keenya phaaphaasota da'aniiru kaan isaanii barsiisota wangeelaa kaan isaanii faarfattoota kaan isaanii toloota da'aniiru kaan isaanii gaarummaa kan hojjetan da'aniiru qulqulleettiin dubroo Maariyaam garuu raajonni waa'ee isaaf raajii kan dubbatan qulqulloonni waa'ee isaatiif kan dhugaa ba'an qabsuuronni kan isaatiif qabsaa'an akkasuma toloonni kan isaa fi waa tola oolan isaan kana hundumaa kan uume Iyesuus Kiristoosiin waan deesseef qulqulleettiin dubroo Maariyaam dubartoota hundumaa keessaa ni caalti egaa mana amantaa keenya keessatti mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessattuu torbeen amma keessa jirru kun egaa torbee sooma haadha keenya qulqulleettii dubree Maariyaam kanaa wajjin wal qabata seenaansa gabaabsee gaafan baay'oonni keenya waan beeknuuf gabaabsee gaafan kaasu seenaan kun kan inni eegaluu gaafa amajjii 21 irraa eegala amajjii 21 namni foon uffate hundumtu akkuma waadaa galee jiraatee lafa kanarra gaafa waaqayyo biraa waamichi isa qaqqabe gara samiitti akkuma deebu hunduma haati keenya qulqulleettiin dubree Maariyaami biyya lafaa kanarratti waggaa 64 umurii waggaa 64 egga jiraatte booddee bara 49 gara samiitti deemuudhaaf yookiin fudhatamuudhaaf heeyyama waaqayyo ta'e qulqulleettiin dubree Maariyaami amajjii gaafa 21 akka isheen boqotte seenaan mana amantaa keenya dhugaanuu ba'a gaafa Asteri'oo jennu yookiin immoo gaafa torbee ximqataa yookiin immoo cuuphaadhaa torbee jiru keessatti qulqulleettiin dubree Maariyaamiin akka isheen boqotte kitaabni seenaa dhugaanuu ba'a gaafa sana gaa duuka bu'oonni gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos foon kabajamaa haadha keenya qulqulleettii dubree Maariyaam kana qabatanii gara Geetesemaaniitti awwaaluudhaaf boqochiisuudhaaf gaafa isaan qabatanii deeman warri inaaffaa ta'an immoo Yihuudoonni gaafa
isaan foon haadha keenya qulqulleetti dubroo Maariyaam kana baatanii deemanii duuka buutonni gaafa isaan qabatanii deeman ilaalanii kaleessa Yesuus du'eera ka'eera gara samiitti ol ba'eera amma immoo deebi'ee dhufe jedhanii addunyaa keenya kana raasaa jiru. Har'a immoo haadha Yesuus kana geessanii yoo awwaalan isheenis immoo akka ilma ishee galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u isheenis akka ilma ishee guyyaa sadii booddee kaate jedhanii immoo addunyaa keenya akka isaan hin raasnee fi foon haadha gooftaa kan haadha Yesuus kana gubuu qabna jedhanii mari'atanii warri Ayhuud nama irreensaa jabaa ta'e nama Taawufaaniyaa jedhame kana gara duuka buutotatti erganii Taawufaaniyaan dhaqee duuka buutonni foon kabajamaa haadha keenya qulqulleetti dubroo Maariyaam kana qabatanii awwaaluudhaaf bakka kabajaa kaa'uudhaaf Geetesemaaniitti gaafa isaan qabatanii deemanii Taawufaaniyaan kun dhaqee siree foon haadha keenya qulqulleetti dubroo Maariyaam irra jiru kana gaafa qabatu ergamaan Waaqa biraa ajajame ajaa'ibaan dhufee harka Taawufaaniyaa jedhamu kana harka isaa bakka lamatti kufe kutee harka malee hafe yeroo kana hin boo'ee hin iyye Taawufaaniyaan haadha garraamii haadha gara laafettii kan jedhamte akkuma ilma ishee akkuma Yesuus Kiristoosis gaafa inni fedha isaatiin lubbuu isaa foon isaa irraa adda baase Yoosefii fi Niqoodimoos akka bartee addunyaa kanaatti gaafa isaan isa kafanuudhaaf ka'anii akkas jedhaan kafanaa jedhee ijji isaa qadaadamee ture banamee akkas jedhaan kafanaa. ቅዱስ እግዚአብሔር ቅዱስ ኃያል ቅዱስ ሕያው ጅራታ በረበራ ቁልቁሉ ዋቀዮ ከን ዮርዳኖስቲ ጩበሜ ዱርቤ ማርያም ይራ ከን ደለቴ ከንዱ ዱአሙዬ ከንከው ገረሰሚት ከኖልበው ጀቻ ነከፈና ጀዴ እጅሳ ሳቀሜ አኩመ ዴቤ ቀዳደሜ ሰከነትሜ ዱብሮ ማርያምስ የሮ ሀርኪታው ፋኔ እርገማው ዋቀዮ እርካ ሀርከሳ ረትኩቱ ዱርቤ ማርያም እጅሼ ቀዳደሜ በነሜ ጴጥሮስ አንገፈ ዱከ በኦታቲን ያ ጴጥሮስ ሀርከሳ ከነት ዴቢሲፍ ጀቴ ሀርከሳ ከነ እረት ዴቢሲፍ ሀርከሳ ነጋተ የሮ ከና አመነሜ አጃኢበ ጋፈተው ኤርገማ ዋቀዮ ብራ አጀጀሜ ፎን ሀደ ኬኘ ቁልቁሌቲ ዱብሮ ማርያም ከነ ቀበቴ ዱከ ቡአ ዮሐንስ አባ ወንጌላ ከና ወጅን ቀበቴ ፎን ሀደ ኬኘ ቁልቁሌቲ ዱብሬ ማርያሚን ፉደቴ አጃኢባን ገረገነታቲ ፉደቴ ዴሜ muka yookiin biqiltuu gaarii taate isahayot kan jedhamte biqiltuu jireenyaa jedhamte jalatti foon haadha keenya qulqulleettii kabajamaa haadha keenya dubroo Maariyaamii achi jalatti qulqulluu Yohannis urgooftuu ixaana gaariitiin foon see kana fi kabajaa ture amma yeroo kanatti gaa abbootiin keenya duuka buutonni qulqulloonni abbootiin keenya ji'a amma keessa jirru kanarraa eegalee chaadha hagayya tokkorraa eegalanii amma hagayya kudha afuritti subaa eegalan isuma amma manni amantaa keenya manni amantaa Ortodoks Tawaahido torbee lamaaf guyyaa kudha ja'aa fi kan nuti subaa eegallee tsoomnee lagannee kadhannee yeroo hundaa ganama halkanii luboonni abbootiin keenya halkan saayitaatiidhaan guyyaa qidaaseedhaan sirna qulqulleessaan mana Waaqayyoo tajaajilaa jiran kana abbootiin keenya cimanii duuka buutonni tsoomaan lagannaadhaan gara Waaqayyootti yaa Waaqayyo du'aa ka'uu kee nuti hin argine dubartoota targee ammas immoo yaa Waaqayyo du'aa ka'uu harmee keetii akkamittiin hin arginu jedhanii subaa eegalanii yeruma kana qulqulleettiin durbee Maariyaami foon ishee fidanii ergamaa Waaqayyo fide isaaniif kenne seenaa mana amantaa keenyaatti gaafa subaa isaanii xumuran yeroo kana isheenis akkuma ilma isheeti akkuma mucaa isheeti gaafa guyyaa sadaffaa du'a keessaa kaate gara samiitti gaafa isheen deemtu eenyu wajjin wal argite jedha seenaan macaafa qulqulluu Toomaas kan jedhame godina lallaba sa'aati kaate yookiin hagara sibqat kan jedhamu godina lallaba sa'aati gaafa inni duumessaan dhufu abbootiin keenya kun waan ajaa'ibaa miti akkamiin ta'a Toomaas wajjin akkamitti samii irratti wal argani inni kun immoo waan ta'u miti jedhama akkamittiin Iyyaasuun fa akkamittiin samii irratti aduu dhaaban Eeliyaas fa akkamittiin faradoo abiddaan gara samiitti deeman Heenook fa akkamittiin Waaqayyoon fudhataman Waaqayyoof wanti dadhabamu tokko illee hin jiru hin danda'amu abbootiin keenya warri darban leenci isaaniif abboomamaa tureera qeerransi isaaniif abboomamaa tureera abbaa keenya abbaa Saamu'eel Zawaaldibbaa leenca irra taa'anii bakka barbaadan tajaajilaaf deemaa turan abu'ee abbaa keenya abuna Gabra Manfas Qidduus abu'ee leenca 60 qeerransa 60 eegamaa turanii kun waan adda waan ajaa'ibaa miti Toomaas duumessarra taa'ee duumessaan gaafa godina lallabasaa hindirraa gaafa dhufu qulqulleettiin durbee Maariyaam du'a keessaa kaatee gara samiitti gaafa seen ol baatu duumessarratti wal argani Toomaas du'aa ka'uu koo obboloonni kee duuka buutonni biroon hin argine ati garuu Kiristoos ilma koos waan hin argineefi hoodhu akkan duukaa bu'u akkani du'aa ka'ee ittimi jettee kan isaan duuka buutonni itti kafanan sana kafana see fuutee Toomaasitti kennite Toomaas kana fudhatee gara duuka buutataa dhufee haati gooftaa keenya akkam taate waa'ee ishee jedhee gaafa nama
lakkaa'amaan beekne Toomaas. Yeroo kana isheenoo duutee awwaalleerraa bakka awwaala keessa jirti jedhanii gaafa lakki isin maal taatanii dubreen Maariyaam bara akkuma ilma ishee kaateetti du'a keessa hin jirtu. Sababiin isaas ilmi ishee du'a ajjeesee du'a injifatee guyyaa sadaffaatti du'a mo'ee ka'eera. Isheenis immoo akkuma ilma ishee du'a keessaa kaateetti kun Waaqayyoof wanti dadhabamu tokko hin jiru. Kanaafis immoo hodhaame isa kana beektu jedhee kafana isheen itti kennite sana yookiin kan harki ishee kan itti kafanan duukaa buutonni wayyaa eebbifamaa ta'e har'a sirna qulqulleessaa mana amantaa keenya keessatti diyaaqoniin inni tokkoffaa diyaaqoniin inni jalqaba kadhannaaf ol ka'aa jedhee sirna qulqulleessaa ajaju fannoo yookiin fannoo Kiristoos harkatti baatu fannoo isa guddaa harkatti baatu irratti wayyaan asii gadi rarra'u jira. Wayyaan sun kafana haadha keenya qulqulleetti dubree Maariyaamiitiin fakkeeffama. Egaa isa kana beektu gaafa jiru wayyaa kanaan kafanneerra kunoo isa kana ragaa isiniif haa ta'u jettee dubreen Maariyaam natti kenniteetu gara samiitti ol baateerti. Kanaaf isaanis wayyaa eebbifamaa ta'e san wayyaa qulqullaa'aa ta'e sana duuka buutonni hirmaatanii egaan jedhan. Erga Toomaas arge du'a keessaa ka'uushe Toomaas qofti erga arge noo maaliif hin arginu jedhanii erga qulqulleettiin dubree Maariyaamiin du'aa kaatee booddee duuka buutonnis ji'uma isaa wagguma isaatti gaa deebisanii maal godhan subaa eegalan. Yaa Waaqayyo yaa Gooftaa Toomaas du'aa ka'uu harmee kee argeera nuyis immoo gaafa tsooma keenya eegallu jedhu kabootaa boqonnaa lamar gaafa tsooma keenya eegallu nu wajjin hin jirti ammas immoo gaafa isheen gara samiitti ol baatu gaafa isheen du'aa kaatu nuti hin argineeti. Yaa Waaqayyo isa kana ammaa nu agarsiisi jedhanii abbootiin keenya duuka buutonni maal godhani subaa eegalan jechaadha. Subaa'ee gaafa qabatani guyyaa 15ffaa irratti gaafa guyyaa subaa'ee isaanii xumuranii Waaqayyo Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos akka luba tokkoffaa ta'ee qulqulluun Phexros akka luba lammaffaa ta'ee Isxifaanos hangafti diyaaqonoota akka diyaaqonii isa jalqabaa ta'ee qulqulleettiin dubree Maariyaamii akka taabotaa taasisee Iyesuus Kiristoos dhufee sirna qulqulleessaa raawwatee maal taasiseera duuka buutonni du'aa ka'uu ishee gara samiitti ol ba'uu ishee ija isaaniitiin arganiiru. Daawit macaafa faarfannaa isaa boqonnaa 132 lakkoofsa 8 irratti yaa Gooftaa ka'i atii fi taabotiin mana qulqullummaa kee gara boqonnaa keetti ka'ii jedhe. Kun jechuun maal jechuudha? Abbootiin keenya hiika macaafa qulqulluun kan nuu kaa'ani yaa Gooftaa gara boqonnaa keetti ka'i atii fi bakka bultoon qulqullummaa taabotiin bakka bultoo kee jechuun taabotiin akkuma macaafa qulqulluu irraa beeknu taabotiin bakka bultoo tsillaatiiti. Tsillaatiin immoo taabotii keessa ta'a. Sirna kakuu durii keessatti yoo ilaallu seera bara seera Musee keessatti taabotii keessa maaltu ta'a? Tsillaatiitu ta'a. Tsillaatiin immoo taabotii keessa ta'a. Taabotiin bakka bultoo tsillaatiiti jechaadha. Taabotiin kan fakkeeffamte haadha keenya qulqulleettii dubree Maariyaamidha. Tsillaatiin kan fakkeeffame immoo Gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Tsillaatii jechuun tsillaaticha sana irratti jechatu jira. Garaa haadha keenya qulqulleettii dubree Maariyaamii irratti akaalaawwiu qaal እግዚአብሔር ወልድ jenna. Qaamni jechi qaama ta'e dhufee jechi qaama qabu qulqulleettii dubree Maariyaam foon isheerraa lubbuu isheerraa lubbuu fudhate gonka nama gonka waaqa ta'e jenne amantaa keenya wangeela Yohaannis boqonnaa 1:14 irraa kan barsiisnu kan manni kiristaanaa keenya nu barsiistu dubree Maariyaam bakka bultoo jecha waaqayyoo taate bakka bultoo ilma waaqayyoo taate. Kanaaf taabotiidha. Daawit maal jedha gaa icciitiidhaan gaafa dubbatu yaa Waaqayyo atii fi taabotiin bakka bultoo keeti ka'i gara boqonnaa keetti jedha. Iyesuus Kiristoos du'a mo'ee guyyaa sadaffaa isaatti akka ka'e Daawit ማል ጀዴራ ወተንሳ እግዚአብሔር ከመዘንቃ ምንዋ ወከመ ኃያል ወህዳገ ወይን ወቀተለ ጸሮ በድህሬው ጀዴራ ኩንጀቹም ማልኒ ዋቀዮን ዱአ ኬሳ አከነመ ህርበ ኬሳ ከው አከነመ መቺን ዳዲ ወይኒ ኢሰ ኢሴቲ ኡልፊናፍ ከበጀ ጉዳዳን አዋለ ኬሳ ከኤራ ጀድ ከኡ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳዊት አገ ከነ ዱበቴ ሲኢፊ አቲቪ በከቡልቶን ታቦቲን በከቡልቶ ከየቹሞ ታቦቲ ከንጀደምቴ ታቦቲን ከንፈከፈምቱ bulto ilma waaqayyo kan taate haadha keenya qulqulleetti dubroo Maariyaamidha. Kanaaf isheenis akkuma ilma isheeti du'a keessa kaateetti jechaadha. Egaa dhumarratti caqasoonni lamaan kun akkamiin dubroo Maariyaam du'a keessa kaate isheen duutee hafteetti malee hin kaane warreen jedhaniifi nu ragaa kitaaba qulqulluu keessa warra amannuuf ragaan kitaaba qulqulluu keessa akkamiin danda'ame dubroo Maariyaam isheen nama duutee hafteetti malee hin kaane warra jedhaniifi caqasni ni jalqaba faarfannaa Daawit boqonnaa 132 lakkoofsa 8 irraa inni lammaffaan immoo mootota lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irraati Eeliyaas faradoo abiddaatiin akkamiin deeme
eenyuun Eeliyaas faradoo abiddaatiin dhufee kan isa fudhate akkamiin danda'ame namni faradoo abiddaan asii ol deemuudha. Namoonni warri amanne kitaabni qulqulluu kun waa'ee du'aa ka'umsa isheeti. Sababiin isaas inni ilmi ishee du'a ajjeeseera, isheenis immoo ilmi ishee waan du'a ajjeeseetiif waan ilmi ishee hojjetu akkuma daadhii waynii wangeela Yohaannis boqonnaa 2:1 bishaanicha gara daadhii wayniitti kadhannaa isheetiin akkuma jijjiirsiste haati keenya qulqulleetti dubree Maariyaamiin kennaa ilma ishee irraa kennameefin raawwachuu gochuu ni dandeessi jechaadha. Kanaatiif egaa macaafni qulqulluu namoonni baay'ee namoonni hedduun akkamiin dubreen Maariyaamiin du'aa kaateetti jedhanii inni kun hin jedhamu jedhanii warreen qisaasa'an jiru. Isaaf fakkeenya tokko qofa isinitti meen kitaaba barumsa koo goolaba. Hayyuu mana kiristaanaa tokkotu jiru. Hayyuu kana namni amantaa hin qabne tokko yookaanis immoo namni araarsummaa haadha keenya qulqulleetti dubree Maariyaamiitti hin amanne tokko gara hayyuu mana kiristaanaa kanaatti dhiyaate ishinumtu warri ortodoksii jedhamtan kuni akka uummanni jaalala Maariyaamii kan akka uummattiin jaallattu maaliif ilma ishee caalchistanii jaallattu isin bar karaa dhugaarraa maqxaniittu jedhee gaafata. Hayyuu kana namni amantaa hin qabne kun namni haadhummaa qulqulleetti dubree Maariyaamii hin amanne kun yeruma kana hayyuun kun yaa ilma koo nuti warri ortodoksii karaarra jirra karaarraa maqni Yesuus Kiristoos waaqa bara baraati jennee waaqessaa jirra uumaa bara baraati uumaa waa hundumaati jennee waaqessaa jirra qulqulleettiin dubree Maariyaam immoo haadha uumaati haadha waaqaati jennee kabajna malee ishee waaqessinee hin beeknu garuu maaliif jennaan kun ammayyuu naaf hin gallee jedha hayyuu kanaan gaafata kun ammayyuu wanti isin jettan kun naaf hin gallee jennaani burtukaana wayitu fuuldura isaanii jira mee yaalma ko burtukaana sana fidi meeyyuu gaa akkasirratti sii galuufan sitti maa burtukaana kanaan jedhanii burtukaana kanatti kenna burtukaana isa nyaatamu jecha burtukaana kana gaafatti kennu hayyuun mana amantaa kun burtukaana kana quncisanii burtukaana kana ofii isaaniitii nyaachaa egaa amma mee gaaffii tokkoon si gaafadhaa jedhuun nama kanaan maal na gaafattonnaan mee mi'aa burtukaana kanaanatti mii jedhu isaantu nyaachaa jira gaalala isaantu dhandhamachaa jira garuu kan gaafatan eenyuuni nama gaafatu sanaan mee mi'aan burtukaana kana akkam jedhamee natti mii jennaan maal taatan isini kan nyaattan isin kan dhandhamaa jirtan isin kanan gaafatamu immoo kan ana akkamiin kun ta'aa jedhee gaafannaan argitee yaa ilma koo jedhan jaalalli qulqulleetti dubree Maariyaamii nama dhandhamatee argeef malee nama dhandhamatee hin argineef akkasumatti namaaf hin galu namni dhandhamatee jaalala qulqulleetti dubree Maariyaam namni dhandhamatee arge akkuma kana jaalalli isaa jaalalli ishee laphee isaarratti galanni ishee immoo arraba isaarratti yeroo hundaayyuu hin jiraataa jedhanii deebisaniif jedhama. Har'as mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti mana amantaa keenya keessatti jechaadha jaalalli nuti qulqulleetti dubree Maariyaamiidhaaf qabnu adda waan ta'eef torbeewwan lamaan kana keessatti inni qabu isan qabneef kennaa isa beela'ee gargaaraa ganamaa fi galgala halkan inni sireerra ciisu siree isaarraa bu'ee lafa ciisee jaalala qulqulleetti dubree Maariyaamiidhaaf qabu gara kawaalaa gara gadaamii adda addaa deemanii subaa eegaluudhaan gaaffiiwwan keessa isaaniitti isaan dhiphisaa ture gaaffiiwwan hiikamuu hin dandeenye hundumaa kadhannaa qulqulleetti dubree Maariyaamiitiin nuyi amantoonni ortodoksii torbee lamaan kana keessatti akka nu hiikamu abdachuudhaan abbootiin keenya kan nu barsiisan irraa ka'uudhaan torbee lamaan kana jaalala qulqulleetti dubree Maariyaamiidhaaf qabnu kana qofaa miti gaannuti waa'ee jaalala qulqulleetti dubree Maariyaamii dubbanne barreessine faarfanne galateessine dubbanne xumuruu hin dandeenyu hayyoonni keenya abbootiin keenya warri darban kan akka lubicha abbaa Neriyaaqos kan akka abbaa Giyoorgis namni biyya Gaasichaa kan akka qulqulluun Yaareed kan akka abbaan keenya abbaan Efreem namni biyya Sooriyaa qulqulloonni hedduun isaanii waa'ee qulqulleetti dubree Maariyaamii dubbatanii wanta jedhan gaafa dhabanii qulqulleetti dubree Maariyaamii oodingil በመኑ በአምሳለ መኑን አስተማስለክቲን ጀዳኒሩ ያ ዱርቤ ፈኬኛ ማሊፊ ማሊን ሲፈኬሲና ኤኙ ሲፈኬሰና ሲፈኬኛ ሂንቀብኑ ሲፈኬኛ ዳብኑ ጀዳኒ ቁልቁሌቲ ዱርቤ ማርያሚፍ ፈኬኛ ዳባኒሩ ሰበቢንሻስ ሁንዱማ ኦልዋንታቴፍ ጋሩማን ኢሼ haadhummaan ishee qulqullummaan ishee durbummaa barabaraadhaan eebbifamtu waan taateef haati keenya araarsituun keenya qulqulleetti dubree Maariyaamiin torbee kana keessatti torbeewwan lamaan jiran kana keessattuu mana amantaa keenya keessatti yeroo biraarraa adda ta'ee tsoomaa fi
kadhannaadhaan galataan yaadatamtee kabajamtee jiraatti. Egaa akkuma maqaa isaatti filchataa yookiin filsataa ni jennu falasa jecha jedhu yookiin immoo geetee seemaaniirraa gara gannataatti deemu bakka jijjiirrachuu isa jedhu kana wajjin abbootiin keenya wal qabsiisanii nu barsiisu waan ta'eef tsooma kanarraa kan beela'eef laannee kan rakkate gargaarree kan wal lollee nagaa wal gaafannee araaramne kan wal jibbine wal jaallanne kan dhukkubsates gaafachaa hundumti keenya laphee tokkoon yaada tokkoon taane tsooma keenya kana akka fiixaan nu baasisu tolaa fi heeyyama waaqa keenyaa nuuf haa ta'u kadhannaan haadha keenya qulqulleettii qulqullootaa dubree maariyaamii hunduma keenya wajjin haa ta'u eegumsa ergamoota samii nu haa eegu biyya keenya Itoophiyaa biyya nagaa biyya jaalalaa nuuf haa taasisu sabaaf sablammoota ishii bakka jiran hundumatti nagaa isaatiin nuuf haa eegu galanni abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluudhaaf haa ta'u amma bara baraatti amiin. Laki gorfami gorfami anama gorfami Laki gorfami gorfami anama gorfami Aba buharra borbiyo duma